Asii Ta'anii gadii maal dadhabachumaan jechuun? maal taatanii mamma jennaan. Kunoo waan kanan fudhee kadhadhee galaaraa dadhabeedhan. Tuktukii baajaajiidhaan gimmaa isaatiin deeme aniyyuu. Baajaajiidhaan kaa jedheen baajaajii keessa galchee jennaan mana isaanii dhaqu. Manni isaanii caccabaadha. Ijoolleen egaa 5000 10,000 itti roobsanii biti. Amma rabbi egaa hadha galchaa turanii boris hin galchanii walitti qabee fi intalli tokko achumaan birrii 5000 ergeera uffata bitiif jette. Uffata mulu amma bor uffata isaanii binnaa iftaan nanna jechuudha. Iftaan achitti faxarraa waadaa gallee baanee minxaafii sakkaadhaa sana sadan tokko binnee dhannee bakkee faxarra maal jedhan beektaa? Ijoolleen qabdanuu isin maaliif bakkeetti kadhattu jennaan ijoollee koo kadhachiisuu irra jedheetan ofii kootii kadhadhee ijoollee koo nyaachifata. Ay haadha. Haadha kaa. Mubee garaa haadha. Wallaahi imimmaan na qabee garaa na nyaattee sila nan maraadha tun akka nan goone tun hojii kanatti hin hirmaanne sila nan maraadha ture maaliif beektaa amma ani amma hoteela hin jiraataa lala namni Itoophiyaa galee hoteela jiraata namni Itoophiyaa galee Ii, Kun maal kolfaa hoolaan kun. Laa bilookii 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 fataa bilookiidha bilookiidha. Silas yerootti boossuun kolfaara kun. Miutii miti bilookiidha keechi keessaa bilookii. Qamaalaamiin kun. Injijji injijjii nyaatee bulee hin beekne. Konkaa bada ajaawaa. Qamaala. Amma maal jedhanii ijoollee keessan ijoolleen keessan umriin jalaa gurguddaadha jennaan ee 17 24 jennaan. Adeemanuu biyya alaan jedheen. Yaa Rabbi jedhan kasi. Achumaa nan dhaqe fuudhee ni dhaqee yeroon ijoollee ilaalu ijoollee isaanii waan biyya arabaa dhattudha. Hawaarra tokko Dubaayiin tokko Kwaataariin ijoollee jechuudha. Kontolaata. Wayii ba'allaa. Kontolaata kun ijoollee isaaniiti ijoollee isaaniiti kontolaata argeeraafi. Tokko Sa'udii. Wayyoo. Wallaahi rabbi haa gargaaru mubee walla warabbal kaabaa rabbi haa gargaaru. Ergaan jira. Kwaataa tokko tokko Kwaataariin tokko Sa'udii kan ergaa fi lamuu gadi baatanii kadhatan miti jennaan maaliif akka dha'e akka bukoon bulaan ijoolleen kun bakka naa qabattee naan jedhan ijoollee akkana akkanaa kana bakka kontiraata haa jiraatan ijoolleen biyya arabaa achumaan tokko obboleettii madaamii kootii ijoollee barbaaddi jabaadhu paaspoortii baasiif naan jette bakka ijoolleen paaspoortii qaba nama paaspoortii baasuuf argadhe paaspoortii baafatu Salaamu alaikum. Lamuu haati kun hin kadhattu ijoolleen biyya alaa baanaan gaafa waggaa tokko mana bittetti. Beekoo mana koo ta'e dhuftee. Moo beekoo. Salaam alaikum hin jettuu siin. Mubee wallaahi ati rabbiin laal mubee rabbi aakiraa duuniyaatti si haa eegu. Hamtuun sin tuqe mubee. Wallaahi wallaahi Karaan ati deemtu hundi siif haa tolu. An wallaahi mubee minyootiin kan koo biyya kanaa baanaa takkiin Ameerikaa takkiin Kaanaadaa deemnaan yatiima gargaaruudha. Abjuun koo yatiima gargaaruudha. Haadha abbaan gargaaru hin qabu. Mubee wallaahi rabbi si haa gargaaru. Rabbiin si cinaa haa dhaabbatu. Mubee wallaahi waan ati hojjettu keessatti barakaa siif waan ati hojjettu waan ati hojjettu hunda keessa. Mubee wallaahi laaziim na dhaga'i aamiin jedhat. Aamiin jedhi du'aayin koo Aamiin maqbuuliidha mubee. dhaggeeffadhu sitti hima. Durii Waa'ee yeroo biyya sitti galu jedhi du'aayin sii godhaa mubee nan balleessin garaa na durii hammeessiti yeroo ati. biyya galu egaa walitti qabdee naa kadhatta dhaggeeffadhu kaa. Durii yeroo biyya galu yeroon Sudaanii jiru yeroon biyya gale al tokko tokko sooma qabaatti nan gala. Jarjareetan maazarii faazarii bira ga'uudhaaf fiiga beektaa ture. Baran ammoo Sababii dhukkubaan gale miti. Biyya Itoophiyaadhuma rabbi nan galchin jedhee du'aa kadhataa ture bar. Yaa rabbi Itoophiyaadhumatti nan galchin biyyuma faranjii tokko na geessi biyya wayii hin qabu jedheen calluma jedhee ta'a malee Itoophiyaatti hin galin jedhaa ture. Barana garuu baay'een itti dhaga'ame raamadaana qabaa gaafa bor raamadaanni qabama jedhamu wallaahi tuu muraadiin kun na bira hin jirre nan maraadha. Keessi kun rabbashame namni biyya alaa jiru kan inni biyya galuu fi haadha isaa abbaa isaa biratti sooma qabuufi. Namni biyya keessa jiru illee inni Finfinneetti hojjetaa jiru haadhaaf abbaa biratti gala. Yoo biyyi isaa Jimmaa ta'es warri Guraagee biyya Guraageetti, warri Walloo biyya Wallootti, inni Finfinnee jiru, inni Jimmaa magaalaa jiru immoo inni Dedootee gara Dedootti, inni Gaattaatee gara Gaattaa namni firri walitti deema. Bar bakkuma hin deemu hin dhabe. Habiibi. Galee. Habiibi koo. Habiibi. Baay'ee baay'ee bakka natti dukkanaa'e wallaahi gaafa ramadaan bor jedhamu namni hin fiffiigaa inni kaan qodaa bitee fe'aa inni kaan hin buusa inni kaan maal jedha inni kaan qodaa ramadaana utuu jarri miskiinaa kun hin jiraanne silaa maraa dheera wallaahi addan ga'u sila alhamdulillah guyyaa guyyaa. Alhamdulillah malee. Badaa jabaata nama akka kootitti keessattuu nama biyya biraa deemee achi deebi'ee haadhaaf abbaa dhabe. Isa dhumaa natti fakkaata amma bargala sila tun biyya gale hiriyoota abbaa kootii warra wajjin sagadan warra wajjin du'aa kadhatan warra wajjin ramadaana keessa qara'antu jiru hiriyoonni abbaa kootii kana hin beeku jechuudha ijoollummaadhaan faadarii beektaa masgiida keessaan ba'u uummata beekaa rabbi isaa haa beeku. Ramadaana keessa maal godha? Isa namni qaamu maal maal jedhu quraana taraa wal biratti qara'u akka shaayee buna danfamee fi bira kaa'ama. Amma asuritti ta'anii quraana qara'u taraa jechuudha. Geesse. Silaa hiriyoota isaa iyyuu dhaqee dubbisuu akka qabu miti hin danda'an immoo. Amma ijoolleen yeroo na argan ijoolleen naannoo yeroo na argan gattiraatti galaartaa hadha galaartaa naamin hin nanne miti an yeroo na argani mucaan tokko silaa itti ba'uun illee hiriyaa kootti laaftaa sun hiriyaa kootti hadha dhuftee naan jedhe een jedheeni. Bakka kattaa galaarta kanaan jedhe. Bakka natti dhaga'ama deemuun dadhabe maa gaafa naqe yoon guyyaa tokko ittiin taa'e bar. Qabrii jalaa ilaalee. Mubee Akka bilbilaan maraa. dubbisuun namatti ulfaata inkwaan ati qaamaan deemtee miti. Namni amma waa tokko karaa sana hin baane kamaa jette jimmaan taa'ara. Gara gaxariitti bu'uun sodaadhe. Nan maraadhe gaafa duraayyuu gaafa naqe. Wallaahi billaahi dhagaye gaa. Galgalaan achi gale. Jimma Finfinnee ka'ee xiyyaaraan Jimmaa dhufee Jimmaa obbolaa koo namni dubbise. Jimmaa ka'ee immoo Aggaaroo deeme Aggaaroodhaa kontiraata makiinaa qabadhee dhaqee galgala aalee moota namni na eege mana biraazariitti du'aa kadhatamaa bulee ganama subii uffanni koo gaalaa nan deemaa miti. Mee qabrii maazarii ilaaluun qaban jedheen. Lafta hiiku kanaan jedhee biraazariin galgala kana naqamu naan jedhe ganama naan lafti feeramuun himnee naan naqu. Wallaahi waan an ta'e beeku sii. Na sallabee waan ta'e wayii mataan koo bakka zeeroo na ta'e achumaan an achirraa biraazariidhaan bakka mataan harkaa baheeraan jedheen an gadi hin deebi'u katamaatti. Makiinaa asitti naaf chiisi. Shaanxaa guyyaa barbaadde na ergi nan deeman jedheen. Maa maraattee bolaan jedhe nama meeqatu si dubbisuu dhufaa jira obbolaan kee minaan minaan jennaan. Wallaahi kana maraateen calluma jedhee gara Ingilaan jechuudha ba'uudha katamaa keessa. Deemee jennaan na qabee makiinaa naa waamee shaanxaa naaf chiisee na geggeesse. Sa'aatii 2 hin ta'in katamaa keessa. Sa'aatii 2. Naa du'aa eegadhu kamiif baay'ee namatti dhaga'ama baay'ee jabaata. Mubee rabbi yaadaa muraada kee si haa guutu. Rabbi haadha keellee jannatal firdoosiin si haa offaqu. Ati miskiina yeroo qabdu nama gargaartaa. Yoo namni mana kee dhufellee atuu nyaatiin hin ba'u mana keetii. Mubee wallaahi rabbi si haa milkeessu. Rabbi yaadaa muraada kee si haa guutu. Waan ati niyyattee ol si haa kennu mubee. Mubee wallaahi walaaziim namni hundi si jaallata ammallee dabalee. Xiqqaa guddaan si haa jaallatu. Wallaahi laazim. Karaan ati deemtu hundi siif haa banamu. Waan ati barbaadde ol rabbiin si haa kennu. Rabbiin akka ati haadha namaatii abbaa namaatii kan kooti jettee yaaddu rabbii haadha abbaa kee jannatal firdoosiin si haa waffaqu. Rabbi balbala jannataa haa banuufi. Namni ilmoo gaarii dhiisee du'e akkana laal. Ilmoo gaariin waan akkanaa hojjeta. Isin galee isinii salphaa ta'uu danda'a. Namni nama gargaaru, namni nama bira dhaabbatu kaffalameefii miti mubeen. Garuu bakka anaa dhaabbaan qabu, mee haadha abbaan koo haraa galfatanu kanaan illee dhufee qaamaan arguu baadhullee mee rabbiin balbala jannataa haa banuufi. Rabbiin jannata alfardoosiin si haa uffaqu. Kan du'e hunda rahmataan haa ciibsu. Jiruu kee keessatti barakaa siif haa kaa'u mubee. Jiruun kee haa tolu mubee. Ati jiraadhu, umrii dheeradhu, ilmoo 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 rabbiin si haa agarsiisu. Wallaahi miskiina garaa xaliilaati. Ani takka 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 mubeetti wallaahi laazim takka ittin aara. Maaliifan itti aara? Yoo inni isa dawwaleen arganeen itti aara. Waanin akka obboleessaatti jaalladhuuf. Namni biraallee yoo isa tuqe nan dandeessisu jechuudha. Rabbi yaadaa muraada kee haa guutu. Waan ati hojjettu keessa barakaa siif haa buusu. Xiqqaa guddaan si haa jaallatu. Bakka deemtutti hamtuun sin argiin. Gufuun sin rukutiin. Wallaahi du'aayin haadha keetii du'aayin abbaa keetii si wajjin haa ta'u. Mubee koo Rabbi si haa milkeessu. Rabbi jaartii kee illee siif haa eegu. Ilmoo kee Rabbi siif haa guddisu. Dabalee dabalee duuniyaa irratti duuniyaa siif haa kennu mubee. Milkaa'i rabbi si haa milkeessu. Namaa ol malee namaa gad hin ta'in ati. Wallaahi yeroo raftee kaatullee rabbi waan khayrii si haa dhaggeessisu. Khayrii dhaga'i. Wallaahi waa takka an baqa kana caalaa sii gochuu hin danda'u. Wallaahi rabbiin yaadaa muraada keessi haa guutu. Bakka deemtutti biyya deemtu Itoophiyaas deemi, Dubaayis deemi, Kaayiroos deemi, Ameerikaas eessayyuu deemi rabbi si haa eegu bee. Rabbi immoo haadha abbaa keetii balbala jannataa haa banu. Nama haadha abbaatii kana caalaa nama gargaaree.